Jettee maqaa barbaadaniin kaasa. Akka amantaa koottis, akka amantaan biraattis sirrii miti hojjettan irreechi akka kabajamu paaspoortii qabsiisee, ID qabsiisee, kan abbaa manaa koo qabsiisee jechuun lubbuu koo qabsiisee yeroo duraaf seeraan akka irreechi kabajamu kan godhe anuma dubartii ishee fuuldura dhaabbatte kanadha. Wucci guddaayiti eeyyama fudhadhee dhaqee gaafadhee of kenneen saba koo gammachiise. Anoo kanan hojjedhe isinoo maal hojjettan? Carraatu naan kennin karaatu natti cuftaniin kan hojjedhe isinoo maal hojjettan? At least guyyaa tokko guyyaa saba kooti akka ta'uun godhe. Guyyaa tokko guyyaa Oromoon wal duukaa walitti sassaabamee gammadu godheera. Inni sirbo inni faarfatuun waan barbaadeedha. Ana amantaa koos miti. An laqeen irreeffadha. Garuu achirratti qophiin dhiyeesse kun saba koo ibsadheen mirga saba koo kabachiisuun godhe. Maalan balleesse? Dubartoota afaan hin qabne yookiin immoo dubbatachuu hin dandeenyeef sagalee ta'eera. Namoota baay'ee walitti araarseera. Namoota baay'eef karaa hojii baneeraaf. Maal godhinaa jettu? Maaliif duulan irratti gaggeessu? Maaliin isin godhan maqan? Dhugaan isiniin jedha. Bulee coomeedhanii bulanii waa arguun bareeda. Gaafa teessan nama isinii gammadu, nama isinii gaddu, nama isin jibbu, nama isin jaallatu baruun akkam bareeda. An baay'een gaddaa. Baay'een gadde. Dhugaa baay'een gadde. Of bira nama dhabuu koot baay'een gadde. Baay'een gadde. Ani dhugaan isiniin jira maqaa Oromootiin mana nyaataa isa ta'u waan barbaaden baniina. Warri bantan immoo itti dhukkubfachaa akkasiin jirtan beekamaadha. An namni natti kolfa afaan biraatiin illee dubbachuun barbaadu. Du'a meeqa? Aggaammii meeqa? Waan meeqa dabarree gaafa nuun as dhaabbannu asitti immoo xaxaan gaafa nu argatu baay'een gadda. I'm so sensitive in this time because akka durii kootu ta'e anuu beeka dhugaa. Amma garuu maal beektu haadha ilmaan shaniiti. Ijoolleen koo na laalti na soraadha. Akka argee gatii afaan narra jiruuf afaan koo banuun barbaadu. Garuu kana caalaa akkan hojjedhu na gootan. Kana caalaa akkan cimu na gootan. Baga Oromoo abdadhee mana kanan baniin baga naman bariin baga rabbi tokkicha amanee bane. Rabbiin amane sun immoo nama hedduu naa kenna. Har'aan Oromoon beeku kun Killoolee keessatti hin beekan. Utuun har'a koo normaal yookiin geemii haasa'ee ababaa tokko ababaa lama dheesiin kadhadhee yookiin taa'ee afaan banaa oolee na jaallatu na sodaatu na kabaju. Cimaa keessan Oromoo mataa gadi hin dhayinaa. Badii qabaachuu danda'a. Yoon balleessa na gorsadha. Maqaan taaneef maqaan ammallee garuu naan laatina. Don't. Naan laatina. Sheekni jira biyya kana. Hedduu namootan kabajee jaalladhu sheekotni jira. Egaa paastaroonni biyya kanaa badaa afaan keenya hin beekani. Sheeka qabna. Namoota gurguddaa qabna nama nurraa haasa'uu danda'an. Nama gaaffii keenya itti kennannee yoo badii ta'e nutti muranii yoo sirrii ta'e immoo nama nurraati dubbii kana dhaabu qabnaa bara. Garuu hundumtuun callise beektu kaleessa dheengaddaa maqaa namaa kaasuun barbaadu gama kaayiroo kanaan waa'ee 500 walana diraama birrii 500 namni irraa loliin hin jiru. Namni irraa naasa'in hin jiru. Dhugaa nan ilaalee wal bira qabee. Wal bira qabee ilaalee mucaan kun kan isheen gaafattee kana beeksiseera naa kennaa jette. Warri kaan immoo kan irra goranii hin dubartiidhaarra kennaa fedha. Anoo dubartiidha maana balleessi ture. Warreen isheef loogaa turtan anaafoo anoo buleetti keessa miniyoo. Social media kanarra namni cimaan jiraate nan hin balleessitu. Halkan tokkotti summii keessan hin balleessitu. Halkan tokkotti abjuusaa balleessitu. Halkan tokkotti ija isaa jaamsitu.
an kiiloolee waggaa meeqa baadhee duwwaa isaa baadhee galata kee jedheen an taa'e galata kee yaa rabbi jedheen taa'e na gaafattanii garuu narraa dhabdanii hin beektan maaliif isin barsiisuuf maaliif manni kun mana keessan jedheen maaliif manatti aara galfattan jedheen maaliif mana kana gaafatan malee sooyyee gaafatan miti dawoodha jedheen ani kennaa kana kennin kenni oromoof hin kenna jedheen an kiisii koo keessa kiilooleen galeen beeku dhugaa waaqa dungulloon tokko karaa kiiloolee kan naa galeen jiru baasii malee buusii malee sini galee dadhabbii malee arrabsoo malee waan natti fi tokko hin jiru anganni koo dhufee beeka mana kana keessa ijoollee muraasaa ali anganni qabu bar eessan tala eessa akkan ta'e deengadde bartan bar nan beetta nama sanatti oromoo ta'uun kan ga'u nama ta'uun kan ga'u mana kana keessatti gaaf tokko kattaa isaanii qaban dhugaa ifxaara qopheessee akkatti na arrabsitan ifxaara waggaa duraa qopheessee ifxaara irratti akkasin na arrabsitan akkasin na gombistanii narraa sirbitan baay'een gadde gaafa sana ba'ee dubbadhuu laa ta'ee tuffadheen dhiise ifxaaran qopheesse an oromoon musliim kiristaanni tokko ta'ee walii galee akka inni musliimaas na arrabse inni kiristaanas na arrabse inni kiristaanaa maal si gashee inni musliimaa immoo maalidhe dubartii mataa qullaa kaafira naan jedhe agartanii baay'een gadda galatooma jecha keessan kan hundumaaf galatooma maal akkamitti ribisiin qabee miliyoonii 10,18 miliyoona 10,18 akkamitti ribisiin qaban warri badhabee dasii dhugaa waaqaa guyyaa duraa waan itti fakkaanne guyyaa lammaffaa mana waan itti fakkaanne assaayimentiin kun huun jedhameedha kan naa gadhiisan huun jedhamee garuu na jabeesse ittuu na jabeesse bishaan xiiqii hudduu cuqaallatanii dhuguu egaan beeku maqaan hudduu madha maqaan ijaa madhan beeku ittuu na jabeesse namoonni baay'een akkasin nan beekne akkasin ragaan irraan qabne dhibbatti hin beeka dhibbatti kanaaf ragaa qabdu ragaa naa baasaa jedheera ragaa keessa fidadhaati dhiyaadhaa fuulduratti dheera na duukaa abbaa barbaadan duukaa kanarraan kana fe garuu gaafa oromoon banu deemtanii sakaaliina dirjitiif maqaan garaa baasaa ani Sooyyee Abdiisaa Cawwaaqaan jedhama abdiin abdii girmaa tarrafa gammadaa jedhama abdii girmaa tarrafa gammadaa kumsaa moroodaa jedhama isni galee maal maqaan kumsaa gidduu kan olii gadi fiigaa akkan jenne huma fiiga yes ani dan hatee kana jaaruu dandee ati immoo saatteessa keesse kottu bana kottu hojjettatis si galee hattuun barakaan qabdu bara sini galee hattuun barakaan qabdu namni yeroo hundaa fuuldura isaa gaafa deemu fuuldura isaa deema dudduuba isaa laalu beektu maaliif beektu namni na duubaa silayyuu na duuba isa dura koo jiruun ilaala malee inni dudduuba koo maal naa godha silayyuu dhagaa qabate maal qabate dhagaa xixinnoo dhagaan ta'inaa oromoo dhagaan ta'inaa saba koo dhagaan ta'in ofii keef maladhu sa'aatii kanatti waan taatuun beektu gatii ta'eef asii gaafa kaatu waan taatuun beektu mee biizinasii oromoo keessaa milkaa'e maqaa sanaadha namoota oromoo ta'anii biizinasiitiin milkaa'an maqaa isaanii naa kaasaa biyya keessaa biyya alaati everywhere hinaaffistoota duwwaan ta'inaa mataa guddachuu barbaadda mataa korra yaabbadhu guddadhu kottu dhugaa rabbi mataa korra taa'e guddadhu obboleettii koo taanaan obboleessa koo taanaan biizinasii kee taanaan mataa korra dhaabbadhaa guddadha ani naaffiin qabu argachuun kee argachuu kooti kufuun kee anaaf ka'umsa naan ta'u kufaatiin nama tokko ka'umsa namaaf ta'e yoo jettanii ofittuu sakaaltan harreen takka hallaa kutte naan ofittuu jabeessiteen isni galee
yeroo hunda hinaafistu warri ta'an yeroo hunda ta'anii maal ta'u nama arrabsu hojii isaanii namoota hojii hin qabne nama arrabsu yeroo hunda because 24/7 and dubartii ta'ee nan saalfadha dhugaa rabbiin arrabsu yeralleen arrabsu dubartiilleen arrabsu waan barbaade jedhi arrabsuun immoo mirga keeti koomenti sin cufu jedhu waan barbaade jedhu ati maal hojjettee dhammaan kankoo anoo kanan godhe ati maal hojjettee maal jotte isinii galee irreecha irratti hojjechuun koo baay'ee sin aarseera namoonni tokko waggaa 3 robeetti waggaa 4 kabajame irreechi baay'ee aartanii maraattan because I am here passionii uummata koo passionii saba koo qabsoo jechuun xiyyitii bogodhanii xaxaxaxa jechuun miti mucaakaa keessa ta'anii yookiin immoo iddoo taayitaa ta'anii akkas jechuun miti iddoo jirtutti saba keef bu'aa buusee dubbiin koo ani iddoon jirutti taana sabi koo guyyaa tokko thanksgiving yookiin immoo guyyaa irreechaa qopheessisee taa'ee ilaaluun koo iddasii booddeetu waan tokko iyyuu natti hafe anaaf gammachuu kooti mataatiin dhaabbadhee waa irreechaa hojjedha dhaqaatii gaafadha waggaatti eenyutu ID qabsiisee eenyu paaspoortii qabsiisee paaspoortiin koo kan abbaa manaa koo maaliif kabajuun danda'amanii because ijoolleen Oromoo duriyyeedha hiwwacci warreebu lola kaasu sigale down jedhu gaafadhama no jedhe ijoollee waame gorsee baay'ee galatoomaa warri gorsa koo dhageessan ijoolleen sun dhaabbatanii eenyummaa saba isaanii laarsisanii kabajanii keessummaa dhufi gaggeessanii namoota kalalisee dhugaa kana dura koomishiinaroota meeqa namoota hedduu ambaasaadarroota kabajaa isin agartanii faallaa halagaa maqaa nu balleessu maqaa toshineetu tiimii sanaa wajjin dura buutuu ta'een badil taxanaaqwaay maal barbaadu kana caalaa